deemte galanni jaalalaa yoo kana ta'e allamuunaaf ta'e annama jaalachuun ansirratti jiili deemi jaalala kumadde. Birooleen maal taate maaliif qara laate naasuu tokko malee dallaa keessaa baate barcuma ulfinaa of jalaa darbatte bakka isheef hin mallaqee haala baate tarii nagaa miti ishee waa rakkatte gaaf tokko deebiti yaada naanneeffatte jennee mari'annee irratti olii gallee ilmaan abbaa tokko wal qooduuf hin malle dhiigni dhiigan dhiyeessu waliin dhalatanii marabbaaf jaalala yoo dhabuu baatan maal maatii ishee dhiiftee maaliif qara laalti masaraa ulfinaa maaliif diiguu yaalti dachii taaddee birruu fi kan elemoo baaroo galma hunda keenyaa ka'ee guuree faaroo kan gootaan marfamte darbiin nuti dhaalle maaliif nyaapha feerti moo seenaarraan laalle galma abbootii gadaa fi dachee kumaatamaa masaraa booranaaf ardii baarantumaa seenaan ragaa ba'a biyya goota hundumaa osoo galiin geenye eenyuun jijjiirama akkan hin shakkineef nama hormaa miti qaamaan nu wajjinii fedhiin fagoo jirti bu'aa lubbuun finne halagaaf sharafti maalummaa ishee gantee maaliif jijjiiramtii waadaa waliif seennee nu lachuu gaaf tokko nu tofoon tokkichaa ilmaan abbaa tokko maaliif hin furannu waliin keenya rakkoo maal abaarsa qabna waan durbara rakkoo kan keenya raajiidha hamtuun nu mudate maal yoo nu baraare rabbitti hin guddate yaadaan ol dadhabuun jira marraa tokko gargar baanan seene fira gaafa rakkoo ergana tuffattee hormaaf taatee fakkoo bakka feete dhaqi karaan dugdan daakkoo birooleen maal taate maaliif qara laala ganama suubiidhaan dallaa isheetii baatee lafa isheef hin mallaqee alagaa gala nuti duute seene isheen muuxatteetti haala ilaallattee mariif dhiyaattee carraan suma tokko duraan milkoofteetti moo ofii isheef raatuftee nu goonjessuu feetii gochaan isheenni duraa barumsa naaf ta'e haallan dabarsine seenaadhaaf ol kaa'ee ani diiguun beeku ijaaruun bobba'e kan hojii koon dhabu waan rabbi naaf kaa'e bara baay'ee joorte ittis dadhabdeetti badii isheen dalagde kan dagatan miti tarkaanfii fudhachuun mataa nama hiiti kan nuun nu mudate rakkoo salphaa miti ormina gaafata maal taatiin maraatte akkamittiin diigdi masaraa ofii jaarte jaalleewwan ishee duriif mala akkamii dhaamte moo osoo hin yaadin baatee galli waa'ee taate kan ishee seenaaf dhiifna baay'ee nutti cobte waa hundaan nu miitee yeroo keenyas gubde waa sirrachaan jirtu kan darbe irraa bartee erga nuuf hin taane dhiisaa bagadhatte birooleen maal taate maaliif qara laala ganama suubiidhaan dallaa keessaa baatee osoo duukaa fiignuu nu jalaa callistee lafa isheef hin malleqee alagaa gala mee sanatti dhiifna waan har'aa dubbannaa nama ofiisaa ganetti maalumaaf dhiphanna akka wal fakkaannuun waliin mari'anna lammii dhumaa jiruuf wal kaanee dirmanna kana wal mufadheen amma wal hubadhe hamataaf goomataas hunda adda baafadhe kan saba koo dursee dhiifama ol gaafadhe seenaadhaaf ol kaa'een barumsa irraa argadhe imimmaan jaalalaa baay'een dhangalaase gargar baannee turuun garmalee na aarse hojii isaa argatu kan gargar nu baase waliin nu deebise rabbi koo naannesse tokkummaan oromoo ammas haa bargaagu jaalalli saba koo yoomuu haa dagaagu nu riqicha taane lammii koof haa darbu sabni koo gaaf tokko bilisummaa argu natti hin dallannina waan ta'een dubbadhe kanan yeroo dheeraa baay'eetti dhiphadhe kun nun baasu jedhee baay'eedhaan iyyadhe har'a carraa argadhee lammii kootti madhe amma milkaa'uu fi bara baay'een joore adeemsa koo keessas fira baay'een ore ililliin facaafne ija godhateera hayaataan dhiyaanne isa olafeera oromiyaan dhiigalmaan isheen ni bilisoomte injifannoon uummata oromoof gammachiis naadoo 29/1/2015 galatooma. Sobe sabru dadhabadhe humame galanni daawitee yoo kana ta'e allamuudhaaf ta'e annama jaalachuun ansirratti jiili deemi jaalalan kumadde.